فيديون كي أمون هندر بريجرا كم بونتو بكا كانت تنجرو أبليون كي ورا تيك توكي قبا كوتانيس أمانتينيس ولتين كاينا كان دغونغرك أبو كيرو دا كيرو أورمو جيتو أربو دا مكا كانو فرا لافكاي أنا كيرون غوتا بدابا ليتين وفين دادين أتي غدي سغت كم نغدو ديد فيتاتين تايشا دبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت كيف سنوجد شدا؟ وان يعني دبر دوما انجرو وان هندا يدبر تاني في التاني جرتني. أنا سي أكمتاكي ياتي تهرياكي يجري كبرتي كيسان لكي هاسه وما شرتي هاسه نتي هاسه وما تكون نجارا غروماني أنا برات اللي دبته هنجو. وريتني جرتني سين كيسا فوري ديمني نيجرا اتميدامي هنديسو nama agina irratti akkana uumachi keessa dubbate san irratti dubbate kalloon hin jiru isinummaa wanti irratti murteessitan irratti murteessaa oma yaa ana kanatti dubbadhu moo viidiyoo siniif aboo ummata lakin yeroo sana booddee naasofsiisaa innis mirga qaba waan ta'eef viidiyoo siniif viidiyoo ija koo argitan malee siniin ta'u ummata koo qaalii akka carraa ta'ee dubbichi ulfaataadha. Silaa dubbiin kun akka nama maanguddoo hojii loolutti yoo maanguddoon taanellee akka nama maanguddoo hojii loolutti silaa beellama tokko lama iyyuu itti fudhachuu gaarii ture. Akkaataa qeerroon itti deemaa jirutuyyuu biifama naa godhe qeerroodhaan si biratti tanaasaa hafan si waame. Akkaataa qeerroon itti deemaa jirutuyyuu xiqqoo nama sodaachisa. Maali? Maanguddoo irratti yeroo lama sadii deddeebi'ee jechuudha. Hin dhiisu yaa obboleessa kiyya ati miskiina jaartiin isaa dhagaa jirti. Inni jira. Maanguddoon namni 8 jiru. Yaa obboleessa koo sitti ariifannu aartee jirta ilma dhiiraatti. Kanaaf yeroo itti fudhanna atis tasgabbaa'i. Namni waa godhu waan godhan jedhu yaa maanguddoo hubadhaa. Mucaan kun miskiina haguma aasee kanas dhumeera dubbiin. Waa tokkollee hin godhu yeroo sitti fudhannaaba wallahi yoo haadha kiyya asirratti fidanii qalan jedhe yoo haadha koo fidanii asirratti qalamte hin qalamti malee hin dhiisu maatiisiis isiis yoo dhaqee ajjeessu tees yaa obboleessa kiyya yoo kaatee duute ati miskiinummaa kee dubbataa jirta yoo kaatee namni diinas qaba yoo kaatee duute illee bor itti gaafatamummaa fudhachuuf deemta jennaan yoo isin amma duute itti gaafatamaan qeerroodha jedhee sagalee isaa maanguddoon akka yeroo waraabbatee jira. Ammas akka nama tokkotti ol seenaa itti maa jarana in hidhatama miti maa yoon balleesse dhiifama. Hidhadhaa akka Oromootti jechuudha. Laa jedhaa qubatti qabaa dhorgaa maalan godhean intalo yoo si miidhelle rakkoon qabu. Feetu dhiifama naa goota. Feetu dhiifama naa gochuu dhiiftan jedheen maanguddoon garatti ba'u dhabee jennaan jechuudha. Garatti dubbannu dhabnee badii lamman jalaatti murre. Atis balleessaadha isin lammanu. Gaafa olii haasoftan nutti himne. Isin lammanu balleessitaniittu jennaan dide. Isii balleessaa goone ammas deebine. Dubbinuma xumuruudha. Dhiifama gaafadhu jenneen kanas rakkoon qabu. Aaree jira ilma dhiiraati. Wanni jedhe yookiin dhugaadha yookiin dhugaa ta'uu baata. Waan aaree jiruuf ati dhiifama gaafadhu wanti sirraa bu'uun jiru jedhee numa dirqisiisiyan isiidhaan. Nan beeka kan cubbuu hojjetaa jiru jedhee itti maatan. Cubbuun kun manaan nan galu dhiifama naa goote yoo feete yoo jiraa dhiifama naan godhe du'ee jennaan dhiifama naa gootan jedheen. Hayyee jettee qeerroo obboleessa koo sittis haadha manaa keettis waa hundattuu balleessi duudhaanuma kana jechuudha. Duudhaa lamman jalaa balleessi. Wallahi billahi lamman jalaa balleessi. Yoo badii kennu ta'e isaa miidiyaa irratti malee najalajjantee taan hin jiru sijalajjanee naan hin jiru waa'een viidiyoo hin jiru maaltu hin jiru. Isumaayyuu immoo maanguddoon dheengadda dubbatee walitti araarse achirraa kaaneeti sin lammanuu miidiyaa irra ba'uu balleessitaniittu. Dhiifama waliin jedhaa jennee dadhabne isiidhaan dhiifama gaafadhu jennee haati manaasaa dhagaa jirti qeerroon dhagaa jira qeerroo yoon sobe ija kootti dhiifama gaafatta ateeree arrabsee jechuudha maanguddoo irratti. Haga maanguddoon anaaf si walitti dha'uu suma dhiifama gaafatan jedhe. Ayyee jettee qeerroo sitti balleessee jira. Kalaas obboleessa koo dhiifama jennaan.
jedhee balaa buuse jechuudha. Waa hunda dubbatanu xiqqoo maanguddoo mufachiise waan ta'eef feetanu eebbisaa jala jirta namoonni hedduun ziizoo jala jirtu feetanu maanguddoo biraatti kennaati. Sini galee bor yoo waa ka'e warri maanguddoo jedhamee an keessatti waamuun barbaadu lammatas maanguddummaatti hin galuun lammata maalibboo duudaa mana keessaa qaba maal cubbuutti na fudhachiise intala dubaraa kan dhiifama qaba kana maaltu na jechiise boon maaltu cubbuutti na lammata nam tokko maanguddummaa keessan fudhaa qilee seenaa lammata maanguddummaa tokkotti hin galu maanguddummaa mana kootti dubbatamu iyyuu jiru kana booddee cubbuutti na galchuuf deemtan jechuudha hangara kiyyaan kanaaf dirqama kan dhufu kan goles ana maaliif miidiyaa irraa qabbaneessinee fuunee deemne gurra dhaabdanii nu eegaa tuttan akka irraa bilbili koo tiktookii irra jiru miti asirra maanguddummaa irra jira mana ta'e weedhannaan shat godhanii qaban maalirra geessaniittu na harkisuudha laalaa maanguddummaa irra jira ol galuu hin danda'u jedheen didee koomentiidhaan ol galaati akka nama tokkotti qeerroo kunoo qeerroo gorsaa min jedhamu oromoon yoo hagam badiin guddate hagan argetti yoon dogogore kolcha dubartiitti dhaaddatu nama 8 irratti dhiira irratti dhiisaati osoo rabbiif rasuulii jedhi dhiifama godhiif dhiifama si gaafatte jedhamu dhiisaati sanuu badii wayii inni himadhu enneem himadhu qeerroo nama 2,000 irratti na arrabsite hayyee nama 2,000 irratti arrabsu si gube furmaatan qaban jedhe nummataan sila maallaan jedhe obboleessi keenya baadiyyoon siin qaban na boontu jedhe erga akkanaan jedhame erga miidiyaa irratti tole anaan qabadha boontu naannoo tokkotti waan naanneef ta'a rakkoon qabu yoo isiin iyyuu didde nama 2,000 amma ba'ee laayivii seenee nama 2,000 irratti dhaabadheen dhiifama si gaafadhaa bakka sii bu'een jedheen isiillee fudhe dhaggeeffadha yoo hagam wallaallee maanguddoo jala deemaa guddanne yoo maanguddoon taane dhiifama bakka sii bu'ee isiillee fudhee lama taanee dhaabannee dhiifama si gaafanna dubbii gabaabsi kanas dubbii na gabaabbatu jenne abadan nan qalama yoo haati koo qalamte yoo ilmoon koo qalamte dhiifama hin godhu hin dhiisu deebiin isaa kana ta'e bor maanguddoon kana godhe sana godhettanii obbolaa koos anas akkasiin komattanu barbaadu dubbiin kanaan golamamte qeerroo waan dubbadhuuti yoo ol galtanii fixuu fi dandeessan kunoo nama 2,000 irratti arrabsee miti nama 2,000 nan fidaa dhiifama gaafattu ammayyuu nama 2,000 irratti erga arrabsite oromo sheernaa godhaa nama 3,000 naa fidaa dhiifama haa gaafattu jedhaan maaliif dubbicha gabaabsuudha innis akabbanaa keessoosa ilma dhiiraati rakkoon qabu sulmii hojjetaan toottanis noo rakkoon qabu noo jalinaa jala deemtanii dubbiin dhumuu barbaada gara barbaadeen dubbiin dhumuu barbaada dhiifama nan gaafachiisa isin qeerroo dhiifama si arrabsuu kootiif haa jettu wanni irraa cabu tokko jiru warqiin irraa yookiin kabajni isiin dhabdu jiru oromoo biratti kabaja argatti umeera anfiteera qeerroo waan jettu dabaltuu qabatte dabaladha waan zollomamte qabattes zollomame jaarsina kijibe tokkoffaa ergamaadha Ilyaas ergamee dhufe ergama fudhatee dhufe malee wanni miti jaarsaa miti walumaa gala jaarsummaan guutuu xaaxaaqii ganda keessaa murtiinatti murteessuudhaaf fiigaa dhufe kilaaseerii akka nama qabateeti. Boleh nak kasih nama tu. Kalau dia nampak nak kau mindu amu. Taishan dargaggeessu Omar Koyyuu hin qabu buna le rakkoon qabu isin galatooma xaaxaaqichillee haa galatooma murtiin irratti dabarseef galanni isaa bilisummaa deebi'u. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Keroko. Erga hagas dukol visiste. Bakka dhiifama si jettu. Obboleessi kiyya qaali. Kunoo miidiyaa irra jirra. Si arrabsuu siitiif dhiifama si jettu. Dhiifama jedhi qeerroo anas siin jedhe. Uummanni kun hundi dhiifama si jedhu. Qeerroo. Meetti dubbadhu leencombo. Sila dadhabne nu maalana saara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoo akkam nagaa. Maanta baali beekaasi buusanii hamashi. Baali bootraa. Bobee galatoon ani waan tokko qofa dubbachuu barbaade nagalchoo keeti bulfaadhu jechuudha. Wanni amma Oromootiin. Wanti waajjira taa'e sin deebisa. Ayyee. Anillee ni waa nama Oromoo waan ta'eef dubbadha malee isinirra beekeeti miti. Ijoolleen nama afaan Oromoo haasoftu kuni sabaleen cooti jedheeti.
waan tokko isin jechuu barbaade jira kai wanni asitti sirra gochaa jirtan kuni isinumaaf hangam bareedaa jira yaa Oromoo tokko ani Mubaarak mana isaa kana yoo fedhu na galchaa fedhunnis fedhu ililliina darbaa fedhunnis dhimma isaati yoo tarii obbolummaa fi Oromummaa jedhee hamilee sammuu kiyyaati waanatti darbe mirga isaa yoo dhoggates wani na komachiisee fi mana isaa seenee hongoo bayeen hin jirtu wanni amma isin asirra godhaa jirtan qabsoo nama itti jirtan qabsoo sabaa namuu dhiise jechuudha qabsoo kalee waa gargaartan namni sabni isiniin beekee feemasii taatan kana dhiistan waan gadi galoo xixiqqishuu tana fedhaan namni walii kenne viidiyoo fedhaan walii kennan waan fedhaan walirra yaasan kanarratti isin akkana yeroo keessan gubdanii hirriba yeroo dhabdan qaanyii guddaa keessa jirtan dubbii amma dura jette godhi Mubaarak Musammaa namni si jaalataa si kabaja waan hojjechaa jirtu hojjedhu waan ittiin beekamtee biyya keessattis waa miskiina gargaaru abbaa miskiinaa jedhanii maqaa si baasaa jiran kan waan mudhii gadii kana dhiise obboleessa kee arasiin jedhe warri jaarsummaa si waliin taa'u kun illee feemasoonni maal jiran kun haa dalagatan fedhaan waan fedhe yoo sii kenne yoo nama jiraa sii kenne deebee haqqee naa kenne jedhee dhaltuu doorsisuun dhiirri waan ofii fedhaan godhe tokkoon deebee gabataa itti nyaatan sana nyaachuu jechuu yoo kalee jaalalaa fi waa walii kennitu leenja jaalalaaf qurxummii walii kennitu abaaboo jaalalaaf walii kennitu oromummaa fi obbolummaa walii kennituumi kuni dhageeffadhu mee lafee kee waa'ee kee irraa dubbachaa hin jiru dhageeffadha waa'ee keetii miti ani oromootti haasa'u jira waan kalee ta'aa ture argee ture nama lama wal dhabeemi boontuuf eenyu qeerroo jedhan hin argaa asirratti manni kun qeerroo arrabsa manni kun mucayyoo arrabsa manni kun mucayyoo irra kaadhu jedha manni kun mucaa irra kaadhu jedha manni kun ganda keenya jedha manni kun laga keenya jedha jara keenya kuni gadaa salphina kun salphina isin caalan beekuan waan geebii isin taphattan oromummaa tarii hamma nama tokko beekuu danda'a wanni amma itti jirtan kun waan qaanyiidha waan salphinaati sanuu waan mudhii gadi yoo jaalalli itti jiraate amma isinii galuu dide malee jaalala itti jira ijoollee kana yoo dandeesse obboleessoo gurbaan amma qeerroo jettan kun jaalala ammoo iti mucayyoo kontirool godhi nyaadhu leenca keetii miti isiillee nyaachuu dandeessa abshaala yoo taate bifa kanaan ammoo gandaan namatti duulan biyyaa walii ka'an nama jiraa namni ajjeesee addunyaa kana deemu hin jiru du'uun kee waan hin oolle ati nama ajjeesa jeddaame aarte sillee akkasuma namni jechuu namni walitti gaafa diimeeffate akkuma ati balleessuu deemtu namni si balleessuu deemu garuu wanti xiqqeeshuu mudhii gadiitiin viidiyoo maaliin qaama dhiiraatiin qaama dubartiitiin wal saaxiluuf kana birkii godhanii irraa haasan wama shaampiyoonaa halkan namni hundi taphachaa bulu kana jechuudha wama namni as keessa walirraa maraachaa bulu waan haaraa miti kun utuu mana bane aadam kana eenyu hojjete maalati gadi baaftee argufuu baatte malee bar qaamaa ni qabu qaama eenyu mubeen qabus kama namni biraa qabulle jechuudha kanaan ijoollee shamarraallee hin cinqina jara keenya waan walii gootan walii deebisa yoo sadaqaa taate yoo rakkoo sadaqaa taate walii guura leenca hunda keessan turre yaasaa olaami deebisaa fi mucaa kanaallee mucayyoo ammoo gattaa'e jedhaani asirraa wanni gandummaan iyyitan hin jiru jaarsummaa kanatu sin salphisu jira warri jaarsummaa kana gootan wallaahi jilban qabdu akka arsoomaatti akka oromummaa jaarsummaan sadaqaa jaarsummaan qabsoo mudhii gadi hin jiru jaarsaaf jaartii kamtu wal dhabe jiran mucaan kun jaartii qaba jettani miskiin as galateef hin jabeeffatu deemee yaa akhi intala yoo jaalattee raattina biraan jaalattu yookiin jabeeffattu maal sun miskiinni isin jabeeffatu haadha manaa abbaa manaan jabeeffattu durriyaa isira wal faarsaa ooluma maal qaba jilba maal qabdaa teettaniif dubbiin jaraa jilban qabdu oromummaa jilban qabdu arsoomaa jilban qabdu namoomaa jilban qabdu tarabbiin qabdu tasabaan qabdu isintu ajandaa godhaara wal dhabamsiisa homaa waliin godhan walitti iyyanii wal dhiisu natu siin jedhe naaman beekaa ta'uu baadhuyyuu wallaalaa ta'uyyuu jarri kun walitti iyyanii onlaayinii kana kama isin beektan bobookiseetu addaafa malee homaa waliin godhu maaltu ammoo dubbii kana ho'ise kun achi ol fuudheeti mucatti faarsa kun achi ol fuudhee mucaa faarsa adeero wacaan jilbattiin godhan dubbii akka nama dubbii kanaafuu bifa isin deemtan kanaan yalla habiibii kiyya qaali alla ilma ayya waan gootan obboleessa kee siin gorsa yoo haqa kee qabaatte Mubaarakii fi nama tokko lama amantu fudhu warra shakkitu dhiisi warra si komandoo kana dhiisi nama biraa ijoollee ganda biraa nama lama aqlii qabu as keessaa fudhu dhugaan kiyya kana dabe na arga kanaa miti lakki jaarsa mucatti kana jaalala irraa qaba kanaaf maraachuutti hin jira bifa kamiin kontirool naa gootan jedhi jaarsa sirnyaa ergadhu jaarsa garaa jala deemee waa quxuuxuu miti si galee jaarsa garii ergatte rakkoo dhageesse mucayyoo atore asirraa viidiyoo qabu bookkisa jettee obboleessa kee galee waan tokko waliin goote hin bookkisini waan viidiyoo hin qabneef waan kalee wajji dabarse sallee yaadadhu waan yeroo ati geemii taphattu sirra dhangalaasee akka odeeffannoo dhaga'utti ani baay'eellee sinni hordofu sinan xiqqoo bashannantee sammuu kee ol qabattu san yaadadhu
haqqee waliin nyaachisina qaanyiidha dhageessanii wal sattara gara keessaatiin jaarsi isin yaafitu jaalalallee yoo taate dhabxaf walii isin haa godhu yoo mallaqallee taate walii isin haa deebisu girgirri nurraa dhaabaa isin jaaladha namoonni alilla jaarsummaa tan ammoo bara musummaa isin jaalanna nurraa kuti warra jala deemtan namoonni isin nyaalli as keessa teessan maluu keenya feebesii keenya dadhabne abba ummanni ofitti iyyee gallisa yaaddain wali iyyeetuma walitti waa jajjadee wal arrabseetuma warra akkasii ganda akkasii kute kuma qabu rafee kaa gandaa midhaa faana dhageessanii ummata kana warri beeytan akkuma inni qabate qabadha waliin jiraadha kun dalagadha fayyaa ta'a foonna lilla galatoon wallahi waan dubbatamu dubbattee tatumanni si dhiibu jechuudha faati dubbatu faati ay dubbiillee nafee miti wallahi Mubaarak dhimmi kenna kuni namni osuma beeku waa hundaa dalagaa tokkoffaa irratti waa miidiyaa irratti ol bahee waan namni itti wal mufatee kumaatamaan dhageeffataa jirudha. Wanti kun immoo silaa nama irra beekaa namuma yaada qabu nama sabaan dhaabbatu kana biratti dhaabbatuu qaba dhumaatullee qaba. Obboleessi keenya qeerroolleen dhimma kana laaleeti dhimmi kun anaafis hin ta'u naannoo kiyyaafis hin ta'u dhaloota kiyyaafis hin ta'u maalummaa kiyyaafis hin ta'u jedheeti hubachuu qaba. Wanti kun immoo dorgommiin kun jaalala keessatti waan silaa jaalala namni sarpiraayizii ibsatuun kenna kun immoo faallaa garagalee akkana ta'aa jira. Wanti kun lakkii baramuun qabu gaariin ta'uu duruma babal'atuun miidiyaa irratti ol ba'uun isaa gaariin turre elga ol ba'e immoo bubbuluun qabu yaada ati qabdu sannuman qaba ta'e jedhaniiti garuu wanti kun ka dalagamu ka oofamu garuu ammas sirrii miti wanti kun si qofas maqaan balleessu jarana shamarri qeerroo fi karreen kenna yoo wal jaalate sarpiraayizii maaliif dhumachuun qabne maaliif gammachuun adda bayuun qabne yoo wal dhiisuun barbaachise yoo yookaan immoo jaalalli isaanii ka dhaabbatu ta'e maaliif osoo viidiyoo kee ol baasii waan kiyyas akkas godhii osoo waliin jechuun dandeenye adda dhaabachuun karaa nagayaati maaliif hin danda'amne haga maraatanitti haga gubbaa kana wal fixamutti hin ta'uudha. Kanaaf akka nama tokkootitti wanni jedhuun qeerroo kennaan dhimma kana gabaabsii situ irra dhiiraadha. Nuyi dhiira kanatti rarraa wanni shamaraati irra dabri dhiisi. Anamma leenci wanti ati baaftellee wanti sii kafalamu naa kafalaalle jettee waan dubbattellee haga hordofaa jirutti hin argu. Garuu dhimma kana maquma dhiirummaatiin maquma namummaatiin yeroo tokko haati faateen faas keessa jirti dhiironni kenna jajjabaadhaa dhiironni kenna maaliif hin jabeenne jedhamna wanta kana akka ijootitti ilaalaa sirrii miti ta'e jedhame wal jaalatame wantoonni hedduu walii ta'ame garuu dhimmi kun amma gabaabbachuu qaba. Badaan nama laaffisaa nama salphachiisaa anaa nama galchaa. Gizee tokko rakkoo leencaatillee miti rakkoo jaalalaati miti rakkoo arrabaati yoo asitti Oromoon arraba ishiin arranaa murtan dhiifama dhiisaaf. Qeerroo waa takkan siin jedha yoo mucayyoo tanarraa waan akkasii naa gootan yoo wanni jedhumu keessa kee jiraate tokkoffaa akkuma dhiiraatitti salphanne alagalle kana ansimatti himaa beeku. Arrabuma ishiirraa naa muruu qabdan. Yaa obboleessa kiyya dubartiin takka dhiirri tokko dubartii waliin dorgoma jechuun jalqabu marrattuu ani winaa'u natti ulfaata. Dubartiin haadha warraa kennaa obboleettii kennaa kabaja qabaachuu maaliif dhabdi dubartiin ani wanti feetellee haa ta'u hanga feetellee sitti haa yakkitu kabajni dubartummaa maaliif jiraachuu dhaba miidiyaa kanarra an gaafii yeroo hedduu natti ka'aa turellee gaafii namoonni hundi deebisuu hin dandeenyelle wal jaalattan yookaan sitti laffaati obboleessa kiyya sittu dhiira daratiin kee hagana dilbata qeerroo dhimma kana wina'u asitti dhaabe anillee dhaabe isiillee dhiifama godhe jedhi miidhamaallee ta'e jaalatamaallee ta'e jibbamaallee ta'e bira kuti
irraa dhiiroo salphannee jirra waan kana alaa gallee jirra. Namummaan jaalalli dhugaa kabajni badaa deemaa jira. Wanti kun sirrii miti qeerroo nama yaadaati qeerroo jabaadha. Isayyuu immoo nama biyyoota qaroome keessa jirruudha. Jarana yoo ufiillee hubannoo dhabne biyyi keessa jirru sun akka itti biyya hambaa jiraataa jirtu akka lammiin hambaa itti jiraataa jirtu irraa waa fudhachuu qabna. Kanumas hin jedha qeerroo dhugatti wanti kun baay'ee ulfaataadhas baay'ee hamilee namummaallee tuqaa mucayyoo tana hanga feete sitti haa balleessitu shamara. Sigalee shamara waan taateef irra dabri dhiifama jedhiini obboleettii teenna dhiifama godhii fi jaalala immoo laayiviin keessattuu laayiviin jihaa kenna kanaa kun yoo karaa kanaan deebe yoo dhumni isaa wakna sima ta'e yoo dhumni jaalala isaa wakna sima ta'e qeerroo fi qarree keenyaa dhumni isaa rakkuma dhumni isaa salphinuma ta'e wanti gaariin asin deemu dhugaa dubbachuudhaaf qeerroo carraa kanaan dhimma kana gabaabsii hadaraa kee shamarrantu namoonni bakkatti wal qoodanii sababaa keetiin arrabni lolli adda addaa miidhaan wal jibbaan jibbisiisaan deemu jira. Waan kana stopping jedhii irra dhaabadhu. Dhimmi kun dhimma keetii ati nama yaadaati qeerroo jabaadha maashaallah. Waan kana akka dhaabdu kabajaan si gaafadha maqaa hawaasa kanaatiin galatu. Yalla qeerroo dubbii gabaabsi. Bare dubbii gabaabsi arraba irraa na gabaabsaa jedhee bar hagasumaan fixee jira bar. Maal jechuudha arraba irraa gabaabsaa jechuudha? Maqasii yoo jiraate irraa muraa. Qeerroo nu rakkisiin please. Qeerroo please wanni social media irra jirra wallahi qeerroo akka malee isinii rakkoolee kanneen kaase caala nutu saalfataa jira. Dhugumatti namni safuu qabuun saalfataa. Wanni kun amma yeroodhaaf ati yookaan aarteeti wantoota adda addaallee waliin jechuu dandeettanii garuu akka social media kanaatitti namni miidiyaa kana fayyadamu namni tiktokii kanarra jiru namni dhimma kee kanaaf hin aarin yookaan immoo hin saalfatin shamara ta'ee dhiiras hin jiraatu. Waan kana sirees waan kana asumatti gabaabsi atillee akkuma namaatitti yaa dogongorame jalqabas dhumas hin qabaatu dogongorri. Ilmi namaa jireenya addunyaa kanarratti dogongoraa jiraataa dogongoraa deemaa dogongoraa wanni meeqa ta'ama kan akkasitti beeki hadaraa kee siin jedha gabaabsi. Mucayyoon shamaraallee shamarri takka shamarree yoo jedhamtu isiyyuu immoo dhimmi isin itti wal geettan kaampaanii ijaarraa warshaa simmintoo dhaabnaa miti. We love jaalala wanni kun jaalala. Jaalalli kabaja qabaachuu qaba. Now guyyaa takka taatu guyyaa lama taatu dhimmi waliin haasawaa turtan way xiyyaara binnaa ta'e way biyya addatti ijaarraa ta'e wal jaalannaa. Kuni maqamti jaalala kanaa kabaja qabaachuu qaba qeerroo yaangi namaati. Waan kanallee immoo gabaabsi hadaraa gabaabsi hawaasa keenya mubaarakiinis akkasuma warra manguddoota as keessa jiranis inilleen dhukkubsin ittilleen ulfaatini dhimma kana hin beeytaallee gabaabsi obboleettii teennas hamilee ta'iif waanna'u atis waan miidhamte hin qabdu jechoonni isiin jedhamaa jiru wanta ati taate caalaa isii miidhaa hawaasa kanallee miidhaa. Kanaaf gabaabsi qeerroo gabaabsi please. Yaa manguddoon biraa itti fufaa yoo jarraa intini. Qeerroo inni manguddoo ta'uuf moo asumatti gabaabsina? Qeerroo viidiyoo baay'ee nu gammachiisi.
Barbu beefit yani homa yoo arraba irraa naa gabaabsitan anillee dubbiin gabaabsa jedhee jira. Agamma namni mishi. Maala daramaani fi asa ijoolleen goota miti. Manguddummaas dawwamnee ragaarta koloo lammataa nutti fidanii fi manguddummaa namaarra isiin kun gadhumaa naaf taatu anaafis kalaas. Baatee uummata duratti isiin afaan tun haal bayaa jettu kalaas hin dhiisaaf sana goota. Maal alqa'u. Maa waa xiqqaadha guyyaa lama bar guyyaa lama arraba ishiiti malee. Shamaraan afaan tun alba'een jedhan biyya faranjii teettee akkana jechuuf Shango suuta mana murtii booda ani Oromoodha. Ati keessanii gandaan wal jala deemee walitti hin kennu. Dhaabbatu itti gaafatama mul'ii gadii suuta jedhi. Ideas dhiise ati qeerroo namni rabbi jechaaf ni dhiisaa nama jechaaf ni dhiisaa nama 800 as jira. Ati yoo dhiistee wanta jettee bar namni fudhatu. Carraana waan kenni kanuusaa. Ayyee fudhadhu dhiifama fudhadhu ayyee. Dhiifama godheera laal. Maanni mu beeku. Doktora Fitee Gaawwee obsi. Qeerroo kiyya namni waa meeqa danda'a namni fudhattee deemuun sokke humaan taatu namni whoever takes okay namni patientii taanaan wallahi siitu caala gama rabbittis gama namaattis ta namaa dhiisi ta rabbi ilaale ishiin amma dhufte akkana naan jettu akkana naan jaa maal dhiisi irreenoo be patient pass ni dabra liqimsiti abshir dhiiraati kanaafuu kana wanta jiini kana dheeressuun hin barbaachisu wanta gootee wanni dabre isin lamaanuu just finish it and go move on. Kanuman sin qeerroo kiyya hin dheeressin. yoo danda'e akka uummata Oromoo dura bahee dhiifama jedhu mucayyoon isatti itti balleesse. Tokko dubbadhu narra faafanii yaa kenni dubbadhu bakka akka nama tokkotti dubbanneerra yaa Oromoo kiyya jechuudha. Gaafadhee kaanii warra ani isa duraan jammarree guyyaa arrabsaan kaleessanitti cabsee ani sarraba dheeraan qaba beektanii oo safarame meetira tokko hin ta'a. Amma dhiifama gaafadheeraami kan badii qabu isa malee anaa miti. Amma hundi kun kanas taa'u warabba qaaba ammallee daabboo koo eegaa jiran jechuudha. Kanallee na bira hin jiru jedhee isinuu ragaa naa baatanii kaatanii innillee ragaa baheera. Anaaf inni akka obboleessa koo turuuttanii salaalaa macarrashaarra jechuudha. An kunoo leenca sanallee deebisuu hin danda'u fool fokkisiisuu dhufee akka obboleessaatti namana isin biratti immoo dhufee dhiifama gaafadheeraanii ammucaan kun miidiyaarra na fidaa miti wallaahi laazim nama na tuqeyyuu narratti dhiisa siree hin beeku garuu jechuudha guyyaa 5 qulqulluu uummanni Oromoo miidiyaa kanarra jirtan quba qabda warabbal kaaba anqeeroo irratti sisni bunaan namarraa kaasuun barbaaduun ture oksun billa guyyaa 5 muduu mana banatee haadha koo abbaa koo ana mataa koo rifeensa qullaan isa biraa qabu gadi dhiisee na arrabsaa ture ergantanaas ijoollee moolana na arrabsuu dhiisee ijoollee giiftii kennee natti bitee na arrabse achumaan anis mana banadhee taa'ee kanatti dawwaladhee maalan godha taa'ee shamaraadheera yoo miidiyaa dhiise ijoolleen bontuu waa si baanaan baddinaan jedhamaara jedheetan mana